Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Barattoota keenya, ammallee walitti deebinee barnoota biraatiin insha Allah barnootuma dabre hin xumurre sanii irraa walitti deebine. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Addarsul khaamis, darsii yookiin barnoota shanaffaa jechuudha. Alhuruuful munawwana, huruufa munawwanaa yookiin tanwiinaa jechuudha. Tanwiina jechuun miimii nuunii hin barreeffamne ta ammoo wayita dubbannu afaan keessatti dubbannu eenyuun bakka buuti? Fathateen, kasrateen, dammateeniin ta bakka buutu, ta isiin hin barreeffamne, ta ammoo wayita dubbifnu jechuudha. Barakallahu fiikum. Barnoota dabre asirraa kaanee aga asiititti fixnee daad irra dhaabne. Inshallah waan asirraa fi itti fufna nu hordofa. Yaa fathateeyyan, yaa kasrateeyyin, yan yin, yaa dammateeyyun, yan yin yun, shiin fathateen shan, shiin kasrateen shin, shan shin, shiin dammateen shun, shan shin shun, jiim fathateen jan, jiim kasrateen jin, jan jin, jiim dammateen jun, jan jin jun, kaaf fathateen kan, kaaf kasrateen kin, kan kin, kaaf dammateen kun, kan kin kun, qaaf fathateen qan. Haa, kaanit dabarra. Qaaf fathateen qan, qaaf kasrateen qin, qan qin, qaaf dammateen qun, qan qin qun, qan qin qun, qan qin qun, خا فتحتين خن، خا كسرتين خن، خن خن، خا دمتين خن، خن خن خن، غين فتحتين غن، غين كسرتين غن، غن غن، غين دمتين غن، غن غن غن، حا فتحتين حن، حا كسرتين حن، حن حن، حا دمتين حن، حن حن حن، عين فتحتين عن، عين كسرتين عن، عن عن، عين دمتين عن، عن عن عن، ها فتحتين حن، ها كسرتين هن، هن هن، ها دمتين هن، هن هن هن، همزة فتحتين أن، همزة كسرتين إن، أن إن، همزة دمتين أن، أن إن أن. بارك الله فيكم. Asumarratti xumurama barnoonni kun jechuudha. Asirraa wanni tokko wanni ani isinii himuu fedhu, barakallahu fiikum, abbaan kitaaba kana waan ajaa'ibaa wayii nuu qopheesse. Fakkeenyaaf huruufa kana jechuudha. Kana wayita barannu, addarsu raabii, barnoota afraffaa keessa wayita barannu, الحروف المتحركة، حروف حركة jenne hamzaa irraa jalqabee haa itti aansee ayin itti aansee. Hamzaan eessa? Gadi fagoo kokkee kennaa irraa ka'a, haan itti aana, tartiibaan oofee zaal, dhaa, laal, saa akka makhraja isaatti tartiibaan kaa'eet oofee, faa alumatti gad deemu jira, ilkaanii fi hidhiidha, waaw hidhii lamaanii, baa hidhii lamaan gara caafiiti, miim hidhii lamaan keessallee gara caafii gara dhumaati. Haya, lammaffaa asirraa ka jalqabee tanwiina jalqabee, addarsul khaamis, barnoota shanaffaa, الحروف المنونة jalqabeet miimii asitti itti fixatan isiirraa jalqabe, asii ol jalqabe, ammallee deemee keessatti gara keessaa gara kokkee haga asii gad deeme. Akkamitti miimirraa jalqabe? Man min mun, ban xiqqoo gara keessaa siiti, ban bin bun, wan win wun irra siiti, fan fin fun. Tun ammoo hidhii takka gad dhiiftee ilkaan gubbaatiin qabatte, fan fin fun, san tunillee caafii fiinxa arrabaati, fiinxa ilkaanii, san sin sun, zan zin zun, keessumatti deemaara, zan zin zun, zan zin zun, san sin sun, san sin sun, tan tin tun, dan din dun, keessumatti deemu jira, xon xin xun, ron rin run, nan nin nun, lan lin lun, dan din dun, yan walakkaa arrabaa dhaqe, yan yin yun, shan shin shun, jan jin chun, walakkaa kunillee kabiraa, kan kin kun. Eessa dhaqe? Hundee arrabaa dhaqe, bakka arrabni irraa biqilu, kan kin kun, qon qon qin qun, kunillee fiixa arrabaa gara duubaa dhaqe. Gara duubaa. Qan qin qun khan khin khun irra olii kokkee khan khin khun arraba irraa bu'ee jechuudha gara kokkee seen irra olii kokkee dammoo kokkee akkuma jalqabaa jechuudha. Ghan ghin ghun haya han hin hun walakkaa kokkee gad deemu jira. Han hin hun an hin hun kunillee wal bira. Han hin hun gadi bu'e. Ham an in un hamza an in un an in un gadi ta'a. Akkasitti tartiibaan baase. Asitti illee nootii bareedduu takka nuu kaa'e الحروف الحلقية jedhe. الحروف الحلقية حروف kokkee eenyuun hamza ha ayn ha ghayn kha jahan حروف حلقية yookaan حروف إظهار illee jedhamti itti dhufna insha Allah. الحروف الشفوية حروف hidhii jedhe فا واو با ميم. الحروف اللسان jedhee حروف lisaanaa ka arraba qaa hundee arrabaa kaaf hundee arrabaa jiim shiin yaa walakkaa arrabaa daad laam nuun daad laam cinaa arrabaa nuun raa cinama arrabaati kunillee garuu gara duraa isiiti qaa daal taa fiinxa arrabaa erga ol'aan guddaa gara keessaati daa daal taa sun jechuun saad zaa صاد سين زا fiinxee arrabaa hundee ilkaan jalaa walii. Dha dha dhaal saa fiinxa arrabaati kunniin. Akkasitti tartiibaan nu ka'e بارك الله فيكم waan tana sirriitti irraa qayyabadha. Inshaallah taanitti dhufna. Barnoota keenya irraa asuma irratti xumurna. Chaanaala keenya waa hillan keessan ka biraa affeeraa share godhaa waliin gahaa waan isin dhibe ammoo karaa koomentiitiin karaa miidiyaa garaagaraatiin waatsaappiidhaan teelegiraamaan gaafachuu dandeettanii. Barnoota har'aa asuma irra xumurraa insha Allah waan khaxaane ammoo rabbiin irra nu haa dabru shayxaanumaa fi ruhiteen irraayi waan qunnamne ammoo rabbumarraayi tanumaan isinii dhaama. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.